jarmeenni oromoo dhaanutti heddummaatee dilichaa tursiin amma karaan taane nurraa gabaabbatee abbaa nagaa abaawwan tokko bini jufuudheeti bilisiganna galeeti isaan bilisoomanii jiran gaafiin isaanii deebitee fi jirti mootummaan tun gaafii teenya nu deebitee jirti abbaa nagaa okee wassalaam maal goo nagaa hayyi abbaa nagaa koo fayyaasitti haa ta'u nagaan jiraadhu hamtuu ta'een feenu umrii dheertuu si haa kennu badhaadhina gubbaadhaan badhaadhina siif haa dabalu jennaan taasisa badhaadhina kana gubbaan badhaadhina biraa maaliif oromoo birallee galata qaba gaara turee jira maqaa oromootiin lulaa ture nuti hawwiin teenya abbaa nagaatiis badhaadhina gubbaan badhaadhina kamaal galchuudha xiqqoo amala hangaasaa qaba waan kalee jee arra yaadatu waan arra jee buru yaadatu waan san have seen that the last 2 weeks torbaan labeen dabre keessattiin kamaal galchuudha gaafa Johar ukkaamsuudha ajjeesuudhaatti dhaqan ummata kana kaafnee mootummaa tana daaraa dhugoon daara deebi'ee kalee taa'ee maastiif gubbaa taa'ee gaasa ooyim gubbaadha amma taa'ee lakkii warra mootummaa tana humnaan cabsina jiru nuti mootummaa tanaa wajjin dhaabbannee dhooynaa jedhe kamaal mootummaa wajji dhaabbattee eenyu dhooyta oromo dhooyta mootummaan kun oromoo dhadhawaa jira ati mootummaa wajjin dhaabbattee oromoo ni dhooyta dhugaa mootummaan tun humnaan hin cabsine jen haa laal kamaal anammaan tana woowwoodhaan deeggara honestly miseensa shaneedhaatii miti garuu waan hin qabuun deeggaruudhaaf hin hawwii qaba keessa kiyyaanis afaan kiyyaanis nama na amanu nama na jala deemu warra na dhageef tokkotti jee woboo gargaaraa jee san haaluma jiraa jira akka amma jarri shaneedhaala kanaatti deemu kana kunnaaf hin taane smy choice garuu karaan itti amanu karaa kiyyaan woboo gargaaruu nama gurmeessee nama jaaree hawwiin kiyyisan abdii warri laaqummaan tana abdii aan kara lamaa hin qabu yoonni warri biyya keessaa kun fincila ummataa yaamuu danda'an addulsummaa oromootii fi kaafaa oon ummata lubbuu fi wareegaaf qopheessanii ummata fincilaaf qopheessan isaa irraa abdiin hin qabu abdiin tiyya guddoon garuu waraana bilisummaa oromoodhaa bira jirti anniin deeggara waraana eenyu kamaal galchuudha ati waraana bilisummaa oromoodhaa humnaanii OPDO ergamtoota garaadhaa warra amad 27 oromoo gurgure humnaan cabsina jaa ati oromoo tana wajjin dhooyta jara kana hojii dhaabbatte wajjin dhooyta I don't think so waan ama jechuu qabdu miti kalee ati bar qawweedhaan dhooytee mootummaa tana garagalchuudhaaf baate fayyaa ta'e sun gootummaadha arra garuu maaltu harkame kamaal galchuudha maaltu wayyaabee oromoodhaaf dirree dimokiraasii tan jedhii ballatemu ajjeechaa oromoorraa dhaabbatemu oromoodhaa saabamuu dhiisemu oromoodhaatu akka ummatatti kabajamee jiraachaadhaa jiramu mee yaa kamaal galchuudhaa maaltu oromoodhaaf jijjiirame obboleessi keenya mee gaafii oromoodhaa tan ati kalee gaafattuudhaaf gaara baatisan tamtu deebinatti kamaal galchuudhaa kalee bar gaafa manaa baatu qabsoo oromoodhaatiifiin karaa dheeraa kana deemee asmaraa dhaqeettee mi yoo dhugumaan oromoo tanaa quuqamtee deemtee gammoojjii keessa asmaraa dhayxee san boodallee dhugaan dar rakkachaadhaa turte oromoodhaaf ta'e arraan tana ummata oromoodhaa kanaaf obboleessi kiyyamee gaafii hamtu deebi oromoodhaaf kamaal galchuudhaa maaltu wayyaa buutirraa dhaabbatte hidhaatu oromoorraa dhaabbatee kamaal galchuudhaa eessarra dhaabbatteeti warra humnaan cabsuu barbaadu yoo dhufan nuti mootummaa tanaa wajjin dhaabbannee cabsina guujattu mootummaan tun oromoodhaaf maal goote deebitanaan barbaadan silaa kamaal galchuudhaa asirratti dubbatee
deebii tana kenneen hin barbaadu with all due respect as gubbatti namni waa ol godhu hin jiru kabajaadhaaf irraa fuudhuun gaariidhaa miti an kabajaa dur qabuuf kamaaliidhumaan qabaaf garuu reaalitii hin jirtu sidaa amma warri oduu warri riipoortarii sira gaafii naa gaafatanii mee kamaal galchuudhaa kalee tiipheelleeffitti qabsaa'uudhaaf aangooteetillee gadhiiftee baatee haga eertaa deemte garaagarummaan abiyyii fi tiipheelleef qaban maali and honestly I don't know I don't see anaaf amma gullaale abiyyiitu irraa maadha tiipheelleef irraa maaliif jettee jettan waa dhibbaa lakkaa'uu danda'a waa dhibba. Waa dhibban hunda abiyyirra TPLF turre wayyaadha gaafa TPLF hogguu abilleessinee ala kanaa sooshaal miidiyaa gubbaa wayinee uu jenne abbaa isaayyee faama gidduu abbaayeeti inni dazaa maalatee kuwaal nabbiran zimbilo qayyiroo na'u dimtsuu eedaa adallam kaadirillee as bayi dubbatan at least they respond silaamma nama harargi dheengadda qalame kana hangan takka iyyinee jarri TPLF silaa as bahaniiti dubbatan silaaban guddoon Tigree suni qaata as baatee eenyaa ideellanim yookaan Oromoodhaatu ifi wal fixe jedhanii yookaan waan jemma jedhanii at least they respond garuu Abiy haadhaa fi ilmoo walirratti jeeseeti nama Oromoodhaa abbaa ilmaanii qalee bineensaaf darbee nobody apologize. Nam tokko ka dhibaatu hin jiru mee kamaal galchuudhaa kaleedha moo arra rawayyaadhu beeksisa gaafa TPLF moo ammaantana rawayyaadha mee siif maybe siif jijjiiramuudhaan malchiisa siif personally siif irra wayyaa tahuudhaan malchiisa mee kamaal galchuu kana yootti hundaltan gaafadhaa gaafii tana mee kamaal keenya gaafii Oromoodhaa tamtu deebi'ee waan kalee taadhaa turte miidhaa kanarra Oromoo dhagaa turte taarra Oromoo dhagaa hin jirre meeta akkanatti bijaan maybe an deebisaa kamaal waafi rabbiif hin dhiisa takara kaanii waa'ee miidiyaadhaa qoorrabni inni OMN wajjin qabu OMN yaada kiyya na uguraat ture akkaan yaada kiyya ibsadhu carraa naaf hin kennine OMN miidiyaa Johaarii yaada Johaar qofaatu OMN gubbatti deemaa waan Johaar fedhu qofaatu OMN gubbatti dubbatamaa jee dubbata kamaal galchuudha yoo oolummaan Johaar fedhutuun dubbatamtee as wrong with that yoo oolummaan Johaar fedhutuun OMN keessaan dubbatamtee garuu Oromoodhaa bu'aa buufte yoo wanni ati dubbattu bu'aan buufne hoo kamaal galchuudha. Yoo wanni ati dubbattu Oromoodhaa bu'aan buufne gaariidhaa miti miidhagdachuun gaarii miti yoo wanni ati dubbattu Oromoodhaaf qabsoo Oromootii bu'aan qabaanne ummata Oromoodhaatii bu'aan qabaanne miidiyaarraa hafuudhaa ture sii wayyaadha miidiyaa gubbaa dhaquu dhabuudhaa sii gaariidha an OMNummaan wanni tarkaanfii san fudhateef maybe gaadamni muuxannaa. Nama waa gaafachuu miidiyaa keessa hojjetee waa beeku maybe they can just look at you ija keessa laayituma lakkii gurbaan kun miidiyaa ta'uudhaa miti hijarjaraa yookaanis dafeeti waa billeessaa inni miidiyaarraa fagaachuudhaan rooyyaa faajee namni murteessuudhaan malchiisa miidiyaan I don't think siif gaariitti fakkaatu kamaal maaliif beektaa. Namni caayaa taa'ee haasawuu baree fi miidha dhufanii haasawuun xiqqoo wal dhabdi namni gariin miidha dhuguu dhufe dafeeti maanoo tuqa namni gariin garuu maanoon tuqu dafee waan billeessu if eeggachaa nama haasawuu beekuufi nama gammadeetuma yookaan aareetuma waa hunda waliin laaquu jira kamaal galchuudhaa warra waa laaqu san keessaa na fakkaatti buna kan laale guyyaa lama miidhara dhiyaatee guyyaa sadii. Dhiyeenya kana OMN gubbarratti miidiyaa OBN fi miidiyaa Amaaraa isa gubbaa dhiyaate miidiyaa sadeen gubbattuu waa balleessee gabbe miidiyaa OMN homatee biraa deeme narraa muranii geeti nutu girmaa anasitti barreessee abaaree akkamitti sagalee kamaal galchuudhaa hambifte jee girmaa gaafadhaa girmaa guutamaadhaa gaafadhaa caffiraamis maal jee jaate girmaa guutamaadhaa gaafadhaa Oromoon ala kanaa kamaa irratti loltee anarraa eegale.
akkamitti miidiyaan OMN'dha sagalee namaa miidiyaa mootummaadhaan muro malee akkamitti OMN'n sagalee walaba muree hamsinneeti ala kanaa lulu turre hundinuu namni hedduun girmaa guutummaa nama jiru yoonsoom go check your message deebisi miidiyaa amaaraa gubbaa dhaqe miidiyaa amaaraa gubbaa dhaqeetti maanoo tuisanii jirri kokkofleetu magaafii baatee maanoo tuisee obboleessa bulchisan yookaan ilma isaatti akka dul godhan kamaal galchuudha kaateetti icciitii oromoodhaa afaan amaaraatiin baaftee icciitii obboleessa kee yookaan ilma kee joor afaan amaaraatiin baaftee alagaa gammachiiftee achi addeebitee maasii oopidoon si yaammatte oomishan gubbatti politikaalii maanoo tuyxe qalee politikaalii namni silaa namni siyaasaadhaa waan garatti yaadee silaa dhuunfachuu nama beekuutu nama siyaasaadhaati namni siyaasaa akka yaadeen hin dubbatu anammaan tana amnaata politishaan garuu akkaan garaa keessaa jechuu barbaadu hin danju'u akka bittiin jaa boruun itti qaanfadhaan jaa namni maal naan jaan jaa namni komantiidhaan maal naan jaa namni na dhageeffatu manguddoon maal naan jettu waa hedduun eeggadha dhiira uummata oromootti waan balleesse wayii waan qabsoo oromoodhaa laaqaa dubbadhe if eeggachaatiin dubbadha ati nama politikaadhaati nama siyaasaadhaati miidiyaa gubbaa dhaqxee akkamitti miidiyaan si kofalchiisee yookaan si aarsee laal kun ogummaa gaazexanyummaadhaati nama dhiheessan durani qoratan namni kun nama akkamii waan akkamii aarsaa waan akkamii gammachiisaa eessatti yoon maal itti tuqe oowwaa yoon eessa tuqe qabbanaawaa gaazexanyoonni waan kana karaa dhibbeeytan yeroo hedduu ilaalan yeroo hedduu oduun hordofu warra haadha tokko haasoo kana ni hordofu nama kana dhufaniitti marfee waraan hugguun inni uuje kana keessa gaafii barbaachisan itti darbatan jechuudha qalee kamaal galchuudha akkas godhan jarri kofalchiiseeti aarsee ishii johor isin deennoo ishii OMN hin deennoo isa aare min aqaalloo sila OMN gaamoo olii kamaal aare jedhame min aqaalloo johor indazii noo jechuu malee laal kuni ogummaa warreen gaazexistoota qaban dura nam tokko guudheessan ni qoratan akka mucaan maarree waaree kun mucaan boranaa kun taayyee danda'a barkas godhe ati immoo oopidoo bakka buuta moo uummata oromoo bakka buuta jennaan taayyeen aare maal jechuun akkanaa kun maal gaafiin akkanaa sun mucaan sun ogummaa cimtuudha qaba sanbar gaafii itti aantuu fi ooyessuudhaaf itti gaafate beekadha ati abbatoo ayyee ati oopidoo bakka buuta moo uummata oromoo bakka buuta guujuun he already knew about taayyee maaltu aarsaa taayyee maaltu oyesaa beekee jira hugguu taayyeen oowwe gaafii tamiin jala gadhiisee maanoo tuisiisaa mucaan qophaa'ee jira akka gaaritti hugguu taayyeen aaree maal jechuu keeti maal gaafiin akkanaa maal guju mucaan gaafii biraa barbada dhufee itti darba jechuudha taayyeen akkana jechuun kee eebar akkana jechuun maal jechuudha malee hanqatee jechuudha that is what happened to my brother kamaal galchuu yesterday that's what happened to my brother kamaal galchuu yesterday warri si gaafatu si dura taa'eeti arraba si baasaadhaa si koflaadhaa ilkeen banan malee si gaafatan gaazexanyaan amaaraa sun kan si dura taa'ee sila johoris OMNs kasiin jiru if keessa si koflaadhaati afguwaati obbeessa kan duultu min aynatu noo nama akkamii wandimmuu koo na hojjuwaar min nakkaawu lakkaas oromoon dazii noo aasibuun minde jechaati if keessatti ati immoo waan biraa si gaafata lakkaas oromoon dazii noo yemmaasibu wandimmuu laayi lazzaawum juwaar laayi eenti gin lazzii laabaqaawu sooyyee if keessa jechaadhaa nama qabsoo oromoo siin kee idaa oromoo waliin kabaju hay kamaal galchuu maal ta'e if keessa siin jaa ati quban qabdu
kuni e manot kunke nullen tuit ana habeshan neftegnan akka khamal gachu koltun berbat belchuda tv e abara gubba dake haswe tv o ben gubba dake haswe wan tefninim wan sangudani hopion wan tofta kanan dufanif khamal oben gubbat dei sura fi khamal tv amara sangubba dake o emni fi qabsawtor moda hamachun kun simple opidio wonet jirtu johar isolate gote khopa ham bisud kana samu qabadda johar isolate gudani khopa basani khopa ham bisud de gerto tsa jeladoni jar motor modati walitti busani kamal jor brali fate daw jor brali fate khun jor brali fate boder golin bilsiginada golin opidio da guddan johar kana isolate gone khopa ham bifne akami doinat ahalo min finchilitti hala hayoni sa jingel khadran de geru jeladeb e bitamitti akamitti isa kana kobattem bifanne oyna da kayon khaledem khalegerte khamal dake oben gubadu bete fi mari ani khamal dake chu bete rekordan gaw khamal ak jarmatti jarmasa fuude opido debi rekota kali rankab is okay gantun duris ni jirti gafa qabsoro mo da qacale da tis gafa qabson tun kimayrin worregene khaysa de mejira namni khun qabso de wala khun gene khaysa ba this is normal namni wanta ka inuman egele man finne malif ganay chundan des namni hidadab yohanis rakko family qabat yohanis ubri daddem yohanis hamile wan kanadab namni qabso magen akmigana ganun qabu ak jechundan des yikanna sayda namun daddab namun daggana qabson akababurat egelte tumurun dandes su kharatti abatta gudadab dirabut qanu rabbi obsakh nefitu bakanga kumbe kabar kanu rabbi obsakhnef kanu raqiche bakanga namni malif gana an khamal malif gana malif jarme rumut qubalate malif ajjecha amnesty international jarme ne dunya da midda urumur regese je gawase khamal sirri da miti urumo dum te jirti urumo khajese motum ma qofa miti okay haye khabra jesu garu namni khamal bar hogana jadda jarme murmitu dati de gertu motum ma dati miti khamal galchu da jarme murmitu dati mo is the leader of opposition party or member of the bilsigna khuris namadi abba nagachi engedda motum ma tuntu qabna wodi wore gamaja motumman opidotun tuqamna wodi wore gaba jabanaga abo banaga dabbu khamal galchuda turbal lamadura wambrahaso khalemmo motumma tanqawen cabsun inumantahu yogarte motumma humnan kufibnanu ti motumma dawgin dabbenne lolleja hay motumma oromo dawjin oromo fitada jirtu motumma oromo daqodde gosan kutada wulin dawada jirtu wajji dabbde tin qabsa guju khamal galchuda aidenqenyim namni garin khamali sakamtu kutti yadsa ifsechu mirga qawaja of course mirga qaw yadsa ifsechu dura dabcha danjur garu ummata oromo da fanfajisu jarme murmitu da maqaba fatani khaysan motumma tanaf dalagu ajjecha motumman turrawocha da jirtu ajjecha ka qalani darbuda ajjecha ka haada fi abba walgubati jesani ilman duro hauda ajjecha barattu university da ablen qaluda wan akrakhna mentioning gone khamal galchuda sila inni bakki salaltu sila akajarme murmitu motumma khnetti bakki saqugu qabdu rakkina ummata oromor gahaada jurhat sila isaquqe dubachu qab yo duga dubban malif jarme murmitu dat inni mirga ummata oromo da kham motumman tun hin egin eguudaf qabsawa da jir akasifuda take it that way bar gafi motumman abihin debisin khamal galchu yo motummate gafi ummata oromo da debisuudaf bar falmacha da jira ega kastate arra oromon qalamte binesa khinna ma da jirti arra hada fi abbaadatu ajjefame ilman duro derba ma da jira arrantana hada
المسيح اللالتي ديمتو تو خرابو بتقاومي ريبي تهادا جرا دو هاتونتو هيمونتاني تموتو مانغو دادا جرتو سلا انكلي خمالو غولبو اوبينغو بتي وان كان فاد منشين غودي جيتين را ايغي مالي اتشي غوبا دقيتي جوهر اباري او امن اباري فايدان قبن ورشنيتيز داودي استايتي جرا غالاتو جيجرا ازي pointing on other political parties jarmota bra kharana gatu qabsaw golisani motum madatti me lakki jabi khuni bar nagar injiru daud wadagarati wajin jira tarkaf it looks like that akas fakkat woni khale aso wan akasi namni politika da namni siyasa namni biyye hogganu daf taw jira khenye jarme politika da ichun dawiti bulchinsa jarmini sun ful durak abatuti jarme addabul summa oromo da khayset yo addul summa oromo motum mata hu daf teise akkam mantan ifi wolin dem to khanati biyye bulchu daf teis yo arol mi dajira tan buru biyye mi du daftan yo arre mirgoni ne ne buru mirgom matan egen yo arre khayset demokrata untane buru biyye af demokrasi hidun dandan jarme khamal galchuda khaysatis sila khamal galchuda ango qabate biyisam bulchate oromia akam jara ummat khana akabit bulcha rakko ummata quqa akabit rabu qasa wanju simple hasusa gubar kuren des wan siyasan tuni aran qabt siyasan amni khale wal murma arawalta siyasan hijan qabt kamal kenyawan hijan ke sambin fakat hijan daud fao jin qaban hijan amma si jori ujin qaban wan o minet de feden de sine akana barbayut o min fan de nje kanafu jor badu do qabat simple namni nigeru namni siyasa hubanna siyasa qabu namni wa hubatu siyasa ni jan qabt kale wolingalle bombi afani ولد دربار اترتي والبلال فتا قروا at some point قافة يعني خيول الرسيل وفي يعني خيول فكاتي اما سول دي قرت سلا سياسات اكستو قبدي نمني امتها في يادو هجا خليه قبتي هجا خليه قرق قبتي ونركز نقول اخنا يون اكرا قروا بعد يون راخ فلتشو بعد وان اكست جو فكات انسان قد بطو يادسا bakka fedhetti dubbachuu danda'uusaa deeggaruudhaa wajjin akkaataa inni itti oromoo saaxilee hin jaan oromoo saaxilee oromoo diinaaf kenne san duraan dhaabbadha maaliif hin jaa miidiyaa habashaadhaa arrarraa dhageeffadha miidiyaan habashaadhaa maal akka gabaasuudhaaf taa'u waan ka maal galchuu haasawe ajandaa torbaan kanaa nafxanyaadhaaf ka maal galchuu ajandaa baasee jiraa jechuudha ajandaa akkam ajandaa karaa itti joorritti hin duulan ajandaa karaa itti shanummaan sun jabaattee shanitti hin duulan ajandaa itti tokkummaa oromoodhaati hin diigan yakamaal galchuu anjaa ka bilxiginnaa gaa takalaaqilawaal yakamaal galchuu anjaa indezii honawaal bakamaal galchuu yemimarraa anjaa itoophiyaanin taqabbilawaal bakamaal galchuu yemimarraa anjaa afan gixoo kanaatu haasamuudhaaf ta'a ammaattana miidiyaa Itoophiyaarraa miidiyaa isaatifarraa ammoo wanni haasamuudhaaf taa'u jara keenya kana namni oromoon tun aadaadha qabdi manguddoodha qabu kamaal galchuudhaatiif ijaaramoonni keenya keessa jiran yoo rakkoo qabaatan rakkoo isaanii rakkoo akka oromootti qaban malee rakkoo nafxanyaadhaaf wal kennanii miti walkeessa deebi'ee manguddoo kaayyatanii yoo rakkoollee qabaate dhugumaan ka maal galchuudha ummata oromoodhaatiif je'ee irra kutu danda'uudha qaba yoo dhugaan oromoo dhaabbate yoo dhugumaan gartee andarkabar oppidiyoodhaaf dalagaadhaa ture kanan godhu yoommoo dhugaadhaan oromoodhaaf dhaabbate ummata oromoodhaatiif je'ee dhiiga qeeroodhaa ka kumaantamaan ganna qabeef je'ee dadhabina oromoodhaa kana gabaasee alagaa agarsiisuun qabu je'ee silaa obsuudha qabaa jeetii naman yoo dhugaa taate kamaal galchuudhaa maali Jowaar Mohaammed maantana oromoon barmaa deeggarte keessallee qoraba qabaannu keessallee maantana 100% Jowaar wajjin waliif gallaa waan Jowaar juu prefect waan rabbiin je'ee bara hin jennu an hinjiru garuu oromoon aadarraa maal qabdi hogguuni namni diinni kee nama keetitti
nama khayrik nama khayrakise oromo wajin abat arra johar din naftanyan dinni qabd johar mamad khana fudda khana amana dinni naftanyan qabd guddan gurguddan naftanyada mujrimoni gurguddan kun kan billesu barbadan tokko fa johar mamad jarma oromo tokko ledamit khana amana jarma oromo tokko ledamit jarma politika tokko ledan kan bilsiginanis naftanyanis kan billesu barbadan kaisan qabe hide ta unijir kan amas firra sudata da jiran johar mamad fi warana bilsumma oromo da khagarajir jarbo to gele fineta to ko rakkan to ko mi rakkan jiru arra kamal gachuda joret kuba qabe yechu obleisa sa il masatti dina wujin dabate kuba qabe yechu akisilalam simple obleisa satti namni mora alaga khaysata e obleisa khaykhan dacci fi samin isa dina kan dacci fi samin isa billesu barbaddu alaga da wujin kuba tilatin garsift sila khamal galchuda woni ra egema johar defend guru jo johari wajin mufiqa bat da dabbi johar qaw bexe hula cufate johar mangref mantun adar qabnami sila woni khamal galchura fakata akasi gabbehe afan naftanyan dageysu media naftanya da gubata e omn omn mamata omn marbles malgudan nu tori khenyan jare hogene ba fere tugudan jore hogene khafede hogene o emenni woni lalu qamnu qabso romo datana o men gergare jira yes tana algan sidaga oromo ni sidaga so afan amaratin khabal galchuda media amara gubata e hoguni waye o emen hase o emen komatu hoguni jor komatu I was so sad. Ani Kamal Galchuda media amara gubata e hamtu Kamal Galchuda andubat. Rabbi nark. Media amara gubata e hamtu Daud Ibsad andubat. Rakko fede ujkabat. Yoni rakko fede ujkabat de media naftanya gubata e Kamal Galchuda wal dinus wal legalu banu il mormo dati diga khiya sanatyan hamtu isa afan amaratin media amara gubada bade sanu media amara ka ormo belle su barbat ka ethiopia takitti hayde minixen debise jaru barbat media amara ka oromia maqa ormo dafi oromia ju belle su barbat gubata e obles khiyet kubalade jorma nda fellego የራስ ወሰብ ካልሆነ ፈደዛ በስኪ ከማል ገልቹላ ማልታት ማልታት ሲያሳ ዳውልዱን ዋንጅራት ሲያሳን ግራግሩ ማቀባቹ ኖርማል ቀብሶሮ ወቀይሰ ዱሪስ ትሬጀር ገሩ ሀርካ ወልቱ ማንጅር ቀወይ ዳውል ዳዋዳንጅር በየኸይሽር ተንክ ጆሃር በየኸይሽ ጅራ ዳውድ ኢብሳ በየጅር መረራን በየጅር ወጅሃሰው ደንደይሰን አከምት ነ እስረ ዳብተፈ ብሬሰር ቢጂ አፋንከሚ ኦሮሞ ዳፊን ዳብደት አፋንከሚ ፊን ነ አፋን ሙኸሚን አን ኦሮሞ ፊን ዳብደ ጃር ሞሮቲ ነው ገና ኡመት ሮሞቲን ምርገ ኦሮሞቲን በርባዳ እስረ ዳብተ ጀት ቴል ሚ አራ ዘ ጉድ ቲንግ johar isolate gudani khobatten bisani meet udaf sagant wan kanonin juf wanin group reset dagiranja